Maaliif si barbaachisa? Ati hoo ati maal goota jira intervii godhaa jirtaa barate maal ballees. Yaa interviin godhaa jira wallaa waan biraa takka godhaan jiru. Taadaati nama tokko wal fuudhee wal bira ga'ee ilmoo dhalfatiin silaa malaan ilmoo dhalfatanii achirraa kaaftee jaalalli keessan akka biraa. Dheeraadhaa sin jetti ati dhugumaan dheeraadhaa. Meeqa dhaabbatu sooloo kee? Meeqa dhaabbatu? Keetii dhaabbatiin. Anshina jettu bichaan godhaaniiti. Booji'ame bakka mucaa wallaahi. Wallagga goota tokko dhabdee jirti bakka ija kana. Mee'aus koo mees gaafii siirreef gaggaafate takka akka dhugaataa tana dabalata. Sooloo. Shirra deebiteen gaafatiin gaafii. Dura isaan na dubbisee ati akka ishii dura dubbiftee fitte amantaa? Maaltu akka ishii dubbiftu si goggole? Akkuma isheen jalqaba dhufteeni namni baay'ate beekte namni ishii ilaalu baay'ate kuma tokko akkas fattaa'ee ilaala beekte sabooda hiriyyaan koo yooniin illee ture wal caccabsina turre barsiisaan beekta barsiisaan irree achi ture na yooni intala kana na nyaadhaan jedhe puu jedhe yooni kana eessa argatta corofee maratu achi taa'ee eegaa jira minamne puu na nyaadhaan jedhe ani siddilii koo yaada ati siddilii kee yaadii neette yooni akkamitti yaadee ittoofi akkanis jalaatti hafeessi nutti yaa saboodee gastii irra gallee maqaa barsiisaa fukaraan ishee dubbisu na beembeeku dhagaa afaan barsiisaa jidduu seenaa sabooda utuma jennu carraa mana argadhetti fayyadamee mandu dubbisee saboodee keessaan haay naamne barreesseefi naa deebistee haasa'uu qabne akkasuma okay ishin naa himuu didde bilbila naa ergennaan eenyu dura bilbila naa ergi jeen ani alright si jeen reefun tana jettee jirti gaa yeroo baay'ee inni hidhiitee natti tolaa ja'a dhugaadha dubbiin Piti baay'ee yani sana da fagatan ka ne sordo ko dio yutta se esma ma bari ro hunda. Ada baate sabbari wallahi lazim dubbiin jajjabdu. Da isira wata. Waan hidhii probleme se uyyadan liya. ishee fi ija isheen jaalladha ibsa. Oh my god. Inuma kan jechuun jaarugaa chuun akka ishiin garuu himennaan fuula keetirraa umanan jaaladha jettu nutti himuu dhiifte dheerina nuun jetti. Yeroo hedduu mee keedhaa baddu siin jettu. Waa hunda isaa siin jedhe silaa waa hunda isaa jennaani lama tokko lama dhahe. Waa hunda filattu kaayoo mataa illee bara maqaama isaa keessaa jechuun eessa sitti tola maalirraa jaalatte isarraa otoo siin jedhanii oma muraasa himta. Nama ibsaarraa maal jaalatte onaan jedhan rifeensuma isaa luuncaa kana qofan jedha bas. Haadha faaxirraa maal jaalatte onaan jettan nama filtar mashiin bira keessumaa. Guys, tap ko guys in filter si bro. One filter na lawan bro na rajalat tong kabduan. Guys, sir tap wala. One bra wani sir rajalat ada fate yo kati dugae mani. Dabashi guys. Just one. Ada fate mazim jette sintane do bin damadu. Sajad dandau dak. Wana tiga fit de dandau dak. Ya. Isolo. Ada fa. Meeqa kanun dhoysine ati kanun dhoysine waan ishin jettu waan ishin yeroo baay'ee sirraan jaaladha isin jettu nutti himuu dandeessa? Na jaalachuu ishee malee kana keen jaalladha na jetteen beektu. Ija kanaan cunqurfamtee jirta jechuudha. Dhiibbaa guddaan sura gaggeeffamaa jira. Silaa haadha flaatee bira dhufteetti ilaalka. Afaan ibsaa jalaa waaqayyo namaa baasu gasooree danda'u. Akkamitti ati waan irraa jaalatu dhabda mucaa kana bara akkanuma laaltee asumaa ol bichaayyuu waa hedduu irraa himuu dandeessaa bara. Rakkoon shamarran kennaa kanaa bara. Gaafin tun gaafii sooreti ishee sooree deebisi.
Mooya ne kaanee deebiftaadhii deebisin akkasitti interviin ta'iyyoo si mooya ta'ina. Inni jara keenya puus godha lamaan baay'ata. Inni maal jessee hamaa ati maal jettee yaa keessan miseen jira. Mucho waliin jala mul'ata. Innis michuma jaa. Michuu miti buchoo. Buchoo. Atis buchoo jettaan innis buchoo waliin jettan. Sometimes buchoo sometimes lubbu. Isaa koo galatoo mangistii koo. Isaa koo galatoo. Deemaa kuma lamaan gaa jara keenya wal gargaara. Guys, warri mana kiyyaa namni dhibbi saddeet sila raaftanii miti maashaallah yerri magaarii isin haa ta'u malee inshaallah hin dammaqina sa'a saddeet wali qaba rafa. Kana faata duba amma isaan buchoo waliin jenne maal jeetis isaa mareen. Garuu namni taaptaa. Honkoo naan jedhu. Honkoo. Warri as kitaabiirri jaba. Garuu jarri walirraa deema. Walirraa deema. Anaafati hoo. Kophee banaa fi kophee cufaa taate gaa dubbiin naafsi. Akkamiin wal mukaa qabu. Ati bar gizee teettu dar teessuma kana gizee teettu waa uf jala kaayitaa yaa qolli yaaddu. Tara kan yaaqti. Filtara miti ifa jijjiirama wanna ta'ee ati laali gizee teettu waa uf jala kaayiti akka wasitti itti taayi. Okay. Amma waliin qaxxaanne. Mul'uma bar kaameraa jala gattarte bar lafee kiyya maal taate. Oy zoom godhee kan akkana godha. Akkata. Eeyyuu kun amma waan jettu agatti masaa ol si qaarta. Okay. Namni gari soon akkati suuraa keessa walirra mul'isee TikTok kanarra oofaa views ittiin naggatan maata isintti dhagaa. Jaalala namaati ka. Ajaanu jaallataniifin akkana godhu jedhee yaada. Yaa walirraa bareeddanis beeka. Achumayyoo wal fuudhanillee gaafadhu guyyaa sargiillee baruu qabna ka eega goone lafeetis. Noon guyyaa saddeetu. Reefuun tana kisingii sooloo malee dhunga duratti. Ishiin dhugumatti ati eega wal jaalala walitti himattanii booda siittuu akka dhunganne jee immoo maaliif akkana ta'e akkamiin dubbiin kun. Amma fooloo nama hundarraa kaafachuu qabdi yoo dhugaasi jaalatte. Leani moja marte mola non etti nagu. Vabbè. Akkamitti nama osoo ibsaa jaaladde nama hundarraa hin kaafadha waan ibsaan taane. Akkame? Osoo si jaaladde nama hundarraa fooloo ni kaafadha si qofa fooloo godha jechuudha. Maal jechuudha? Yaa fooloon kee sooloo malee nama tokkotti hafuu qabu. Kasaafis akkas. Ansan jedhee ni garsu. Nama baay'ee jaallannutu jira kaa ibsa amma sinillee jirtu atillee ati faateellee akkasuma hiriyoonni keenya baay'ee jiru beekte. Yaa kun Isaan faana wal dhabu. ati faatee adda isin diiguu murtee kanaaf. Asaan nama waliin hin murteessine yaa ibsaa. Bismillaahi. Anamma bara 2023 ashitti fi Hamzaa wal arganiiti TikTok kanatti itti wal milkaanii bultii ooyituu fi gaa'ela bareedaa raatti jiraachaa jira. Isin dhuguma akkasitti illee 2025 kana keessatti illee wal akkasitti 24 kana keessatti. Iskireenii bilbilaa taaftaaf godhaa. Uummata dubbattanii isin keessaa. Maattaa. Waan jettee dhageenya haati faatee jaasaa turte. Haadha faatee boksiin siraa callisime. 2024 keessatti kabajamoo jaalatamtoota ashittii fi Hamzaa Haji itti wal milkaanii itti wal jalaajilanii itti wal argatanii asirras zanaafataan uummatas godhanii osoo uummanni piraankiidha jedhu gaa'ela bareedattiin bultii ooyituu keessa. Isin akkasuma immoo piraankiidha dubbiin tun sirriitti hagamtaa wal fuunaa karoora kaattanii qabdanii. Ishii deebisa waan deebisa ibsa. Wal gargaaraa deebisa. Si deebisuu qabaa dhimmi fuudhaa si laallata. Ati deebisi sola. Yaa gara fuulduraatti itti yaadaa jirra ibsa. Bari Muhammadu maraattu yeroo baay'ee nan argaami wanni amma ishiin isaan deebisatu aangoo fuudhaaf hayyamamaa ta'uudha harkaa qabu Muhammadu. Yoo Muhammadu waxaree isin fuudhaan barbaadu jireenya kana jeeni ishilleen amma naa mijjatoo ta'anii hayyamuusaa fuudhaa afaan qabu. Sanii bisa dabarsi dalaala. Takkaa sooran